akkam jirtu jaalatamu dabotota keenya FiB raa oduu yeroo kanaaf qindeeffanneen isin biraan ga'a andaaniel tasfaayiti turtii gaarii manni maree nageenyaa dhaabbata biyyoota gamtoomarii marii dhimma waraana Itoophiyaa irratti geggeesseen sagalee tokkoon waraanni atattamaan akka dhaabbatuu fi waliigalteen dhukaasa dhaabu waraana akka raawwatamu gaafatee jira. Manni maree nageenyaa dhimma Itoophiyaa irratti irra deddeebiin marii kan geggeesse ta'us miseensonni mana marichaa aangoo guddoo qaban gidduutti ejjennoon wal fakkaataan waan hin turree fi ibsa waloollee baasuun hin danda'amne ture. Walga'ii jimaata kanaas Ayirlaandi, Keeniyaa, Niijer, Tuuniziyaa, Seent Vinsaantii fi The Grenadines biyyoota manni marichaa walga'ee dhimma waraana Itoophiyaa irratti akka mari'atu gaafatani. Dhaabbata biyyoota gamtoomaniitti ambaasaaddarri Yuunaayitid Isteet kan ta'an Liindaa Toomaas Giriinfiildi mana marichaa haala murteessaa ta'ee fi sagalee tokkoon waraanni atattamaan akka dhaabbatuu fi waliigalteen dhukaasa dhaabu waraana akka raawwatamu gaafateeraa jedhan. Hanguma waraanni kunitti hufeen daandiin gara nagaatti dhufu ulfaataa deemas jedhan. Miseensonni mana maree kanaa waraanichi hammaachaa deemutti yaadda'uu ibsi mana marichaa baasin hubachiisa. Miseensonni mana maree nageenyaa haasawaan jibbiinsaa hamoo ta'anii fi jeequmsaaf ol qoodiinsa uuman irraa hundu akka of qusatu gaafataniiru. Ibsi mana maree nageenyaa akka jedhutti miseensonni seeronni namooma ilaala addunyaa akka kabajaman deeggarsi danqaa malee akka dhiyaatu bulchiinsi uummataa akka deebi'uu fi deeggarsi namooma akka cimu gaafataniiru. Itti dabaluunis waraanni dhaabbatee waliigalteen dhukaasa dhaabu waraan akka waliigalamuu fi mariin biyyaalessaa biyyattii keessatti nageenyiif tasgabbii bu'uura kaa'u akka eegalamu waamicha godhaniiru. Miseensonni mana marichaa yaalii gamtaan Afrikaa fi qaamoleen biroon naannichaa waraana kanaaf fala gochuuf tattaaffii godhan akka deeggaran ibsaniiru. Itti dabaluunis miseensonni walabummaa biyyaaf siyaasaa akkasumas tokkummaa Itoophiyaa kabajuu irratti murannoo qaban ibsaniiru. Biyyoota walga'iin kun akka geggeeffamu waamicha godhan keessaa tokko kan taate Ayirlaandi amma duras dhimma waraana Itoophiyaa irratti manni marichaa akka walga'u gochuu dandeessus hanga ammaatti garichi ibsa waluu baasu irratti osoo waliin ta'in hafee ture. Manni marichaa dhimma waraana Itoophiyaa irratti ibsa waluu ji'oota jaha dura erga baase hanga ammaa baasuu kan hin dandeenye biyyoota shan aangoo veetoo paawer qaban keessaa Raashiyaa fi Chaayinaan dhimma keessoo Itoophiyaa keessa hin gallu jechuu isaaniitiin. Erga waraanni Itoophiyaa eegalame manni maree nageenyaa UN ibsa waloo yeroo baasu kun isa lammataati. Iziin qajeelcha labsii yeroo reeffachiisaa akkaataa labsii lakkoofsa 5,2014 ifatti hojii jalqabu ibseera. Izichi dhimmoota adda addaa irratti erga mari'atee booda murtawwan jalqabaa dabarseera. Naannoo Amaaraa, Oromiyaa fi magaalaa Finfinneetti waraqaan eenyummaa laatamaa jiraachuu izichi mirkaneesseera. Irraa eegalee naannolee fi bulchiinsa magaalichaatti waraqaan eenyummaa jiraattota yeroo hin murtoofneef akka hin kennamne dhorkameera. Qaamolee yeroo ammaa adda waraanaatti hiriiree fi hiriirsuuf qophii ta'e alatti magaalota naannolee godinaalee fi magaalota godinaaleef aanaalee keessatti namni dhuunfaan meeshaa waraanaa hidhatee jiru 7 keessatti akka galmeessanii fi hooggantoonni mootummaa tajaajila si'ataa raawwachiisu akka qaban ajajni darbeera. Yeroon kun yeroo gibirri itti kaffalamu ta'uusaan kaffaltoonni gibirarraa eegamu yeroon kaffaluun dirqama isaanii akka ba'an hubachiisuun kaffaltoonni gibira akka hin kaffalle kakaasuu fi shororkeessuun daran dhorkaa ta'u ibseera. Hojjetoota manneen hojii faayidaa dhuunfaaf jecha sassaabbii galii gibiraa gufachiisan irratti tarkaanfiin seeraa kan fudhatamu ta'uu hubachiiseera. Jiilli pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaan durfamu oomisha kuduraa fi muduraa qonnaan bulaarraa kallattiin itti fayyadamtootaaf dhiyeessu Orofresh ifatti hojii eegalchiiseera. Obbo Shimallis Abdiisaa jijjiirama bu'uuraa fiduuf qonnaan bulaa baay'inaa fi qulqullinaan oomisha alatti erguun akka fayyadamuu fi hojjetamaa jira jedhan. Ta'us sirni daldalaa keenya kanaa eeyyamaa hin turre. Oomishaanii fi fayyadamaan miidhamaa turan jedhan. Kanaafis sirnicha sirreessuuf ka'umsa baajeta mootummaa yuuniyenii waldaalee bu'uuraa fi qonnaan bultoota adda duree hirmaachisuun bakka daldalaa mijeessuun hojiitti galame jedhan. Dhimma kanaafis waldaaleen bu'uuraa magaalota hedduu keessa
jirtan aksiyona kanatti dabalamuun gahee isaanii akka ba'atan waamicha dhiyeessan. Sadarkaa pirezidaantiitti aanaatti qindeessaan kilaastera misooma baadiyyaa obbo Abdurahaam Abdallaa waldaan aksiyoonaa Orofresh qonnaan bultoonni gatii hanga dadhabbii fi ifaajjii isaanii hin argataniif shoora olaanaa qabaa jedhaniiru. Mootummaan erga filannoon geggeeffame as dhimmi dursa kenne irratti hojjechuuf karoorfate qaala'iinsa gabaa tasgabbeessu yoo ta'u, kanaafis waldaan aksiyoonaa Orofresh yuuniyoonota waldaalee bu'uuraa fi qonnaan bultoota adda duree hirmaachisuun hundeessee jedhan. Kunis walitti hidhamiinsa gabaa kan uumee fi itti fayyadamaa qonnaan bulaa fi fayyadamtootaa saffisuuf salphisuu fi gahee qaba jedhanii jiru. Dhaabbanni walgargaarsaa raayyaa abbaa machaa uummata booranaa sababa hongeen miidhamee fi daakuu fi makoroonii deeggare. Bakka bu'aan waldaa walgargaarsaa raayyaa abbaa machaa Dr. Qamar Huseen walgargaarsi dhaabbata kanaan kenname akka waliigalaatti daakuu kuntaala 700 fi makoroonii kuntaala 100 ta'uu himaniiru. Kana keessaa kuntaalli 500 godina booranaa fi kuntaalli 300 ammoo gara godina birootti kan ergamu ta'uu beeksisaniiru. Manguddoonni uummata booranaa bakka bu'uun magaalaa Shaashamanneetti argamanii gargaarsa kenname wal harkaa fuudhan gargaarsi dhaabbata kanarraa dhiyaate uummata hongeef saaxilamee beela baasuun maddiitti walitti dhufeenya obbolummaa kan cimsudha jedhan. Manguddoonni magaalaa Shaashamanneetis uummata booranaa hongeef saaxilame dandamachiisuun dirqama lammii hundaa ta'uu eeranii waldaa wal gargaarsaa raayyaa abbaa machaa galateeffataniiru. Kantiibaatti aanaan bulchiinsa magaalaa Shaashamannee obbo Ibrahim Kadir deeggarsi uummata hongeef saaxilameef magaalaa isaaniitti irraa dhiyaachuu eegale hanga uummanni gargaaramu dandamatutti cimeetti fufaa jedhan. Yuunivarsiitiin Dirreedawaa barattoota gosa barnoota adda addaan barsiisaa ture 3,500 ol eebbisiise. Yuunivarsiitichi barattoota barnoota idilee kan yeroo gannaa fi galgalaan barsiisaa ture digirii jalqabaaf lammaffaan eebbise. Yuunivarsiitichi yeroo 13ffaa barattoota eebbisaa kan jiru yoo ta'u kanneen har'a eebbifaman keessaa 1,000 dubartoota jedhameera. Eebba barattoota kanaarratti boordiin Yuunivarsiitii Dirreedawaa, hooggantoonni yuunivarsiitichaa fi magaalaa Dirreedawaa argamaniiru jedhamee jira. Lammiin Chaayinaa iccitii daldalaa aviyeeshinii US Heads hidhaa waggaa 60 adabe. Basaasaan lammii Chaayinaa ta'e iccitii kaampaanii aviyeeshinii Ameerikaa hatuuf yaaleera jedhamuun murtoon balleessaa irratti darbu waajjirri haqaa Yuunaayitid Isteetsi himee jira. Zuu Yuunjuun dhimma dinagdee iccitii baasuu fi hanna iccitii daldalaa dabalatee waan 5 balleesseera jedhame. Yakkattiin himatame kanaan adabbiin hidhaa waggaa 60 ta'uu fi kaffaltiin dolaarri miliyoona 5 irratti murtaa'ee jira. Zuu jalqaba Beeljiyam keessatti bara 2018 kan qabame yoo ta'u lammii Chaayinaa jalqaba dabarfame harka Yuunaayitid Isteetsitti kennameedha. Mootummaan Chaayinaa murtoo jimaa takaleessa irratti darbe ilaalchisee ifatti waan jedhin qabu. Garuu Beejing kana dura himannaa bu'uuraan qabneedha jechuun qeeqxee ture. Akka ibsa waajjira haqaa Yuunaayitid Isteetsitti obbo Zuun qondaala nageenya olaanaa Chaayinaa damee Jiyaangisuutti ejensiin kun ammoo hojiin isaa haleellaa odeeffannoo alaarraa dhufu qolachuu basaasa biyya alaa fi nageenya biyya keessaa irratti hojjeta. Zuu erga bara 2013 as hojjetoota kaampaanii Yuunaayitid Isteetsi dabalatee kan biyyoota hedduu irratti xiyyeeffachuun hojjechaa ture jedhamuun himatame. Akka fakkeenya tokkotti hojjetaan kaampaanii GE tokkoof gatii geejjibaa xiyyaaraa fi baasii biraa kaffaluufin bara 2017 gara Chaayinaatti imaluun yuunivarsiitiitti ibsa akka kennuu fi haala mijeessee ture. Gaattiyaan Zuun ogeessa tokko waa'ee sistema qaama xiyyaaraa yookaan sistema ispesifikeeshinii fi dizaayinii isaa irratti odeeffannoo gaafachaa ture. Deeggarsa kaampaanichaa fi tumsa FBI waliin godhameen hojjetaan kaampaanichaas ragaalee 2 kan odeeffannoo baay'ee murteessoo qaban erguufin barame. Zuu boodarraa hojjetaan kun ragaalee kanneen gara kompiitara hojii isaatti akka kallattiin erguufiif gaafate. Akkasumas Beeljiyamitti hojjetaa kana waliin wal arguuf wal beellamee ittumaan to'annoo jala oole. Warri kaayyoo Chaayinaa isa dhugaa irratti shakkitan kun kan ittiin dammaqxan isiniif haa ta'uu jedhe gargaaraan daayireekteera FBI Alan Koyler. Teknoolojii Ameerikaa hatuun humna waraana isaaniif dinagdee isaanii fayyadu jedhe.
Himannaan kun amma yeroo biyyoonni lameen muddama keessa galanitti dhufe Chaayinaan misaayila saffisaa akka malee guddaa qabu haaraa yaalteetti. Pirezidaantii Joo Baayiden haleellaa humna waraanaa Chaayinaarraa Taayiwaan akka ittisan himanii jiran. Jaalatamoo daawwattoota keenyaa oduu keenya waa'ee kanaatiif qindeeffanne kan hundumaatti daawwattaniidhaan waliin turuu keessaniif ulfaadha. Andaaniil Tasfaayiti yeroo gaarii.